Inni waggaa waggaani guddinni gabaafamu keessa gombisaa keetiin waliin hin madaalamu. Gamoo waaqaan qixxaatu toora tooraan agartee milkaa'ina ooltee buluu garuu garaa gumbiin safarte. Siyaasi qabaabannaanii kan takki guratu siyaasi ammoo bukatu yookis cilee ta'ee gubatu. Gaafa san sakkaan badu heerrutuu dhukkubsatu diinaddeen dachee keenyaa akkamiin haa guddatu. Ati garuu walakkeessa onnee keetii seexoo xiiqii gaafa keessu gufuun si dhahee fincabdu qoreen uree sin madeessu. Ho'i aduu yoo bambane samiirraa bakakkaan bu'u tarkaaffiin kee fuula duraa burqaan obsa kee hin gu'u. Booree dhihaana godhattee galaa kaayyoo gaafa baattu karaa darbaa si dhowwachuu fi bookeen dura keen dhaabattu. Bokkaan roobee yandoo buusee galoon galaanaa yoo guutu duumessaa olee balaliitaa lola raammoo fi gad hin buutu. Gaafa akka Baabiloonii afaan namaa adda ba'e wal dhaga'uun rakkoo ta'e. Tokko afaan simbiraa kaan immoo afaan illeetti ilaaf ilaameen bannaan jiruun eessaanii ol adeemti. Dacheenis afaan biraan mufii utuu dubbatu diinaddeen qe'ee keetii karaa kam haa guddatu. Kaan guyyaa saadhaan utuutti dhaamotu afaan isaa gogee cobatuu dheebotu. Inni tokko saamaa kaan immoo saamamuu dhadhaa habaasuudhaa fi dhamni yoo raafamu. Ati garuu dhagaa waliin wal rukutaa itti marsitee sokkitaa waliin taatee waloo uumtaa. Eessaa cabde eessaa dhiigdaa humna horattee ittuu fiigda. Kanniisi gurmuudhumaanii buddeen dammaa tolchiti qunceenisi walii galtee arba guddaa gaaditi. Kan waliin lafaa ka'u ardiin hin daangeessitu kanniisi gurmuun qabne immoo waabeedhan dammeessitu. Mana daboon ijaaru gamtaatu dhibee baasa jirma hammasii gadii wasaasaan lafaa kaasa. Tasammoon barakatu raacitiin cubbuu qabu qe'ee haqi jiru ammoo gumbiin midhaan hin dhabu. Eeyyeeni kan kee garuu waaqatu xiqqoo baay'isaa daakuu konyee tokkotu cida guddaa nyaachisa. Jabana dhugaan badee kijiba afarsani yeroo akka gogorrii dargaggeessa adamsani. Utuu diinqi mana hidhaa afaan keenya dubbatu diinagdeen karaa kamiin saffisaan haa guddatu. Micciirami siyaasaa ulaa guddaa sitti cufaa hamileen kan kee mudhu kee akka laayyootti yoom kufa. Gufuu dhagaa kulkulfattee libsuu ijaa fi yoom dhaabbatte. Buddeenni nama quubsu eelee irratti beeksisaa aloonni gadaa balfee yoo dhibame keessisaa karaa guyyaa 10tu waggaa 40 deemsisa. Ati garuu
samiin duumessaa'ee roobuu dorrobu qilleensi bubbisee humna malee goobu bidiruun raafamee yoo dhabeesse tasgabbii booree horadhuutii tabba fuula keetii utaaliitii darbii urjiin kuma taatee ofumaa haa joortu ji'i liqeeffattee ifa duune haa kortu hagam yoo qallattes lafeen dhugaan cabdu atitti cichinaanii bariinii hafan qabdu